Ani addunyaa waaqoo abbaa qananii addunyaa ummanni Itoophiyaa hundi kan biyya keessa jirus kan ala jirus dhiiga mucaaqoo haqa mucaaqoo kanaa baaftanii isiniin jecha hangammaa tumsa naagotaniif galata guddaa isinii galchaa warri sagantaa adda addaa sooshaal miidiyaa adda addaatiin maatii du'a lammaffaa nurra labsaa jirtan immoo akka nurra dhaabbatan isin gaafachaa maatii keenya akka jajjabeessuuf haqni mucaa kiyyaa akka nama baasu hanga bahutti akkana cinaa dhaabbatan hunda keessan isin gaafadha. Dhugaa rabbii viidiyoo abbaa qananii fa'aa kana keessatti maaltu nama boosisaa yoo jettanii du'a lammaffaa kan irratti labsine jedhe warri miidiyaa kanarra du'a lammaffaa kan irratti labsine kana jechuun maal jechuu beektu namoonni baay'een Andu'aalem ajjeefamuu qaba Andu'aalem hidhaa akkanaa hidhamuu qaba Andu'aalemtu qananii akkana godhee jedhan garuu abbaan keenya kun maal jedhan dhugaa rabbii nama beekaa akkasii jechuun namoota akkasii bakka hin jiraamee haqa mucaa kiyyaa bichaa barbaada malee lubbuun namaa qabamu hin barbaadu. Dhugaa rabbii jechuufi baay'ee takka ulfaata waa'een keenya kun keessaafuu kan miidiyaa kanarraa keessaafuu hooyiin keessan akka isin lubbuu namaa baastan akka isin namaaf nama walitti buustan kana rabbiin jireenya keessan haa deequ. Dhugaa rabbii warrummaan jireenya nama diiguuf maraattan kun namoota baay'ee ittiin TikTok isaa guddifachuuf fooloo isaa guddifachuuf jecha viidiyoo tokko faan eengadda fide Andu'aalemtu akkana godhe ibbaan beeka nama jedhe jira. Dhugaa rabbi isinitti kunoo abbaan maal jedhe haqa mucaa kiyyaa qofaan barbaadaa haqa mucaa koo bichaa naaf baasaa yoo dandeessan jeessa yoo dandeessan haqa qananii naaf baasaa yoo dadhabdanoo labsii du'aa lammaffaan irratti labsiina jedhe. Dhugaa rabbi nama yeroo tokko maal beektu namni keenya akka hin beektamin bakka akkuma baay'insa keenya kanaan du'allee akka malee waliif hawwina bakka dhugaa rabbi sitti badduu bakka jireenya waliif hin hawwinu du'a akka malee kana waliif hawwina bakka akkuma isa deebi'ee walii jechuun waliin goonu beeki addunyaa kanarratti amma nuti anamma kiyya nyaadhee bulaa maallaqni kiyyaa yoo abillee agabuu bulaa atis akkasii sunis akkasii waliin gargaarru beeki du'a waliin oolchinu beeki diinumallee walirraan faccifnu beeki nuti rakkoon keenya maaliree maalumaaf jiraataa ilmi abalumaaf jiraata intalli abalumaaf jiraatti rakkoon keenya inni guddaan kanaa jechuudha. Amma namoonni hubatanii namoonni durii namoonni waan hundaa jireenya gadi fageenyaan beekan abbootiin keenya warra akkasii ani dhugaa rabbii eessatti mimmaan dhaqabate beektu isa isaan dhugaa mucaa koo naa baasaa jedhan osoo hin taane du'a lammaffaa nurratti labsiina kan isaan jedhan dhugaa rabbii maaliif beektu biyya keenya keessatti akkatti duuteen beeku akkatti kufteen beeku akkatti cabdeen beeku jedhama malee dhugaan nama sanaa bahuun hin ulfaata garuu immoo abbaan isaanii amma kanayyuu gadda kana keessa taa'anii abbaan ishee bakka hin jiraame gadda ilmoo isaanii akkamitti akka duute osoo hin bariin ittumayyuu jajjabaatanii ta'anii labsii du'aa lammaffaa nurratti labsiinaa jechuun kuniyyuu waan takka nu barsiisa dhugaa rabbi isinitti maal kuniyyuu irraa barumsa fudhannaa jechuudha unumti mataan keenya irraa barumsa fudhannaa jechuudha maaliif nama soo gadda keessa jiru beeku waan ta'eef beeku amma fakkeenyaaf ani gadda kanaaf barkananii namoonni baay'een haadha gurbaa arrabsan haadha Andu'aalem kana bakka akka malee arrabsan dhugaa rabbi isinitti bahin gadda. Innaan maal isinitti fakkaate yeroo isaan arrabsan kana ani baay'ee takka aaree dhugaa rabbii maaliif beektu maaliif haadholiin keenya abbooliin keenya nuti heerumnes fuunes baaltaanis ergi jireenya abbannee booda nuti gaarummaatti akka jiraannu beeku ilmi kiyya gaariidha intalli kiyya gaariidha jireenya akkanaa jiraattiitti beeku malee ilmi kiyya niitii isaa akkana godha akkanatti miidhaatti hin beekani kanaaf namoonni baay'een arraba dheerachaa turtani dhugaa rabbi isinitti waa'ee haadha Andu'aalem kanaaf akka malee arrabsaa turtan dhugaa rabbii
Maaliif namoota baay'ee arrabsatu. Namni haadha qabu haadha isaa hin kabajaadha namaa hin arrabsu. Keessaafuu maal isinitti fakkaate namoonni akka isaan dhugaa wayii baafachuu wallaalanii fa'itti namoonni fudhatanis ni jirtanii. An dhugaa Rabbii barumsa baay'ee fudhee abbaa Qananii kanarraa har'a dhugaa dubbachuuf. Maaliif namni mucaan isaa boqottee osoo ji'ayyuu hin fixin osoo gaddarra jiru as bahee warri du'aan lammataa nurratti labsitan miidiyaa kanarraa nu dhiisaa yeroo isaan ji'an dhugaa Rabbii isinitti himanii baay'ee takka jechuun maal jedhee isinitti himan dhugaa Rabbii. Namoonni bulan kun namoonni umriin deeman kun kan afaan nu caalu. Nuti dhaloonni ammaa kun waanuma agarre baqa akkanumaan akka isa argeetti wirri jenneetuma waama dhageenya tokko qabannee fiina akka isa argeetti. Garuu isaan akka keenya miti dhugaa Rabbii. Akka keenya miti isaan waan takka qabatamaa ta'es ta'uu baates jecha namaa dhiisanii waan hundaa dhiisanii du'a lammaffaa nurratti hin labsiin daraa keessan jechuu isaaniitti hedduu takka haa galatooman dhugaa Rabbii. Maaliif uummanni keenya warri sammuu hin qabne nama baay'eetu akka Andu'aalem achi hin baane maali haa ta'u kachallee abuu bakka waan hedduu jettani. Maaliif yoo dhugaa ta'e yoo dhugumatti harki isaa xurii ta'e inni niyyuu Rabbiin achi keessaa isa hin baasu maal rakkattani. Garuu immoo yoo harki isaa qulqulluu ta'e nuti hin beeknu ijoo dhugaa Rabbii isinitti himan yeroo tokko yeroo viidiyoo hojjedhu in sodaadha afaan kiyya gara kamitti darbata yaa Rabbati naa isi jedha. Maaliif beektu addunyaa kana waan har'a dhiisnee deemnu waanuma daqiiqaa kana ammani viidiyoo kana hojjedhe booda deebi'ee akka viidiyoo kana hojjedhu hin beeku. Waanuma kanaaf jennee badii baqa beekamtii argachuuf waa hedduu argachuuf afaan keenya waa hedduu dabarsaa oolla. Dhugaa Rabbii isinitti himan nama baay'eetu beekamtii argachuuf jecha waa baay'ee dubbata. Waanuma baqa hin jiraami. Waanuma isa dhufe baqa Andu'aalemtu akkas godhee isatu akkana dhukkaamsee erga isatti heerumte huqqattee baqa waa hedduu jira ijoo waan akkanarraa of eeggadha. Waanuma booda as deebinee feetu wal agarra feetu waliin agarru feetu baqa hin jiraami feetu umurii dheeranna feetu gabaabbanna waanuma akkanaaf jettanii labsii du'a lammaffaan labsiina akkuma abbaan keenya jedhan kun dhugaa Rabbii isinitti himan labsii lammaffaa nurratti hin labsiina gadda lammaffaa nurratti hin labsiina jedhan dhugaa isaaniiti. Miidiyaan kun gadda labsaa ture ergi isheen boqottee kaasee agarraatti takka namni boqonnaa argate hin jiru akka Andu'aalem achi hin baane jedhanii kan miidiyaa xiqqoo qabus kan guddaa qabus kanummaa sirba jara kanaafaa hin beekne kanummaa suuraa jara kanaafaa hin beeknetu kaan tiiktookii banatee kaan feesbuukii banatee kaan yuutuubii banatee warruma jara kanallee duraan hin beekne jechuudha. Har'a as ba'anii Andu'aalemtu akkas godhee Andu'aalem akkatti du'u qabu maalidha jechuu jiran dhugaa Rabbii isinitti masiiras waan akkasiirraan viidiyoo kiyya hunda isaa geeffachuu dandeessu. Ergi gaafa Qananii boqottee viidiyoo hojjedhaami guyyaa takkaan dhugaa Rabbii isinitti masiinna taazabuu baattee illee viidiyoo kiyya gadhumaa dhaggeeffachuu baattee illee Rabbiin na arga. Andu'aalem kanas hin goru gara Qananiis hin goru. Maaliif beektu hin beeknu waan ta'eef namni tokko namni beeku hin jiru waa'ee jara kana an dhugaa Rabbii isinitti hima. Amma namoonni baay'een maal jettan suuraa ka'aa oolte isheen akkamitti galgala boqotti maali taa'aa oolte kanaafuu Andu'aalem akkas ta'uu qabaa sana ta'uu qabaa. No waan akkasirraa of eeggadha yaa ijoo koo dhugumadha. Gadda lammaffaa nurratti labsuu jirtani labsii lammaffaa labsuu jirtani isheen boqotteetti inni maa biraa hafa waan akkasirra jira uummanni keenya dhugaa Rabbii. Keessaafuu ganda wal qoqqoodanii maatii biyyaa walitti hin buusina argitanii namni biyya keessa jiru miidiyaa keenya hin argu viidiyoo keenya hin argu maxxansa keenya hin argu jenna malee mee viidiyoo abbaa keenya kanarraa maal barattu dhugaa Rabbii. Miidiyaan kun warri du'a lammaffaa nurratti labsitan yeroo jedhanii unumaan jedhanii beeki. Miidiyaan eenyu miidiyaan ofiisan labse afuuftotuma miidiyaa kanarraatiin kan isaan du'a lammaffaan labsiina kan isaan jedhan takkaan talakiyya dhabeera gurbaallee abuun barbaannu jechuu isaaniitti. Sinii galeemi. Kanaafuu ammallee har'as ta'e boru waan akkasiirra bareechaa of eeggadha bakka beekamtii yoo ta'e numa argattu beekamtii viidiyoo magaggaarii hojjedha viidiyoo babbareedaa hojjedha viidiyoo nama barsiisu hojjedha malee beekamtii numa argattu gaafa Qaniisa dhugaa Rabbiin umurii keessan isinii dheeressee hima argattu jechuudha. Garuu immoo akkanuma waan kiyyibaatiin dirqama isadha dirqama isheedha
waan hin beeknetti hin kakatina, waan hin beeknetti samii kana ungattanii lafa kana ungattanii hin deebiina. Dhugaa rabbi isinitti maali? Waan takka waan beeknuu hin qabnu, waan argines hin qabnu. Otoo shakku ta'e abbaan keenya kuni maaf du'a lammaffaa nurratti hin labsiina jiru ala isaaniiti. Abbaan intalaa yoo akkas jedhanii yoo biyya keessa taa'anii nuti warri biyya alaa jirru warri miidiyaa irraa kuni maatti beeknare? Eessatti beeknare iciitii jira? Nuti hin beeknu jechuudha. Kunoo isaanuu wallaalaniitu bakki. Isaanutu biyya keessa jiranii mucaan sana akkatti boqotte walii isaa wallaalanii jennaan du'a lammaffaa nurratti hin labsiina bakka kan amne irraati niin jedhani kuna bakka. Kan sokke dura sokke du'a lammaffaa immoo hin barbaannu. Gadda lammaffaa immoo hin barbaannu. Maaliif kuni walii isaa wallaalanii mucaan sana akkamitti akka boqotte hin beekanii maal takka ajjeese hin beekanii ofii of darbite harka namaatii. Dhugaa ishee hunda harka rabbitti dhiifatanii maal jedharre gadda lammaffaa hin barbaannu jedhani bakka. Araara feenaa jiraachuu feenaa gadda lammaffaa hin barbaannu. Habbo rabbiin umurii keessan haa dheeressu abbaa keenya dhugaa rabbi. Rabbiin umurii keessan siniif haa dheeressu. Intala keessan immoo rabbiin dhugaa ishee haa baasu. Dhugaa qananii rabbiin haa mul'isu. Dhiigni ishee akkatti nafiin dhugaa rabbi. Lafichatti dhiigni ishee beekuun iyyee iyyisiise haa ba'u dhiigni ishee dhugaa rabbi sinitti man. Dhiigni ishee okkatee nafiin. Dhugaan ishee okkatee nafiin. Karaa abbaa fe'ee karaa maalii maan taane. Rabbiin dhugaa ishee nuuf haa mul'isu. Miidiyaa kanarraa of eeggadhaa isiniin jechuu barbaada. Gorsa abbaa keenya dhageessanii jirtanii kanaa booddee of eeggadha. Warri duraaniillee diddaniimi warri kanaa booddee mee of eeggadhaame. Mee of eeggadhaa hojjedhaa viidiyoo yeroo hojjettanii waanuma sammuu keessan keessaa fuutanii falassaftanii nama addunyaa nama hin baxabbaxisiisina. Kunoo amma abbaan qananii mataan isaa dhukkube jennaan as baanii himatanii kuna. Nu isa warri miidiyaa kanaa jedhanii bakka. Kanaa booda waan kijibaan odeessina.